Akkam jirtu maatiiwwan Eelaa Akaadaamii barumsa keenyaan har'aa kan ilaallu immoo jechoota dhedheeraa ijaaruu ni ta'a. Garuu jechoota dhedheeraa ijaaruu duwwaa itoo hin ta'in jechoota dhedheeraa keessatti sagaleewwan gabaabaa fi sagaleewwan dheeraa akkamitti barreeffamuu danda'u, akkamitti dubbifamuu danda'u. Kanaaf jechoonni sagaleedhaan ijaaramu. Kanaaf sagaloonni jecha dhedheeraa keessatti yeroo dhufan akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf amma kanas ilaallu jecha gabaabaa sagalee gabaabaa ni ilaalla, achi sagalee dheeraa ni ilaalla. Wal faana ilaalaa deemna. Qubee wal fakkaataadhaan jechoota akkamitti adda baasuu dandeenya yeroo gabaabbatu yeroo dheeratu. Maaliif inni guddaan gabaabaaf dheeraa sagaloota keessa tokko waan ta'eef sagalee afaan oromoo adda baasu inni guddaa waan ta'eef har'a isa ilaalla jechuudha. Kanaaf amma viidiyoo kana amma dhumaatti hordofuu kan qabdanii maalidha? Sagaloota dhedheeraa keessatti yookiin jechoota dhedheeraa keessatti sagaloonni gabaabaa fi dheeraa adda baasnaa jechuudha. Kanaaf akkamitti walitti fidnee dubbisuu dandeenya? Walitti fiduu keessatti immoo sagalee gabaabaa fi dheeraa akkamitti sirriitti adda baasuu kan dandeenya kan jedhu viidiyoo kanaan ni ilaalla jechuudha. Eessayyoo kan deemne amma dhumaatti viidiyoo kana hordofa. Chaanaalii kanaaf immoo haaraa warra taatanii chaanaalii kana subscribe gochuudhaan barumsoota adda addaa kana fakkaatan sinii qaqqaba jechuudha. Viidiyoo kanas like gochuudhaan jalqaba sinin jedha. Akkasumas namoonni karaa keessoon afaan oromoo, amaaraffaa, ingiliffaa, herreegaa dabalatee barumsoota biroo sirriitti bakkuma jirtanii sa'aatii sinii mijatuun barachuu barbaaddanii karaa Imoo, WhatsAppii akkasumas Telegiraamiin viidiyoo kanarratti bilbillee argamuudhaan nu argachuu nu qunnamuu dandeessu. Barumsa keessanis sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna. Akkuma isiniin jedhee amma har'aa barumsi keenya irratti hundaa'a jechoota sagaloota walitti fidnee jechoota ijaaruudha. Sagaloota walitti fidnee jechoota ijaarraa. Jechoota sana kan ijaarru immoo sagaloota gabaabaa fi sagalee dheeraa yeroo dubbifamu akkamitti adda baasuu dandeenya kan jedhu isa sirriitti ni ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf amma asitti yeroo deemnu maaltu jira? Asitti ba'aa fi caa akkasumas daa walitti fidnee akka sagalee dheeraa fi gabaabaa isaanii ilaalla jechuudha. Kanaaf inni jalqabaa sagalee gabaabaa fi dheeraa adda baasuuf qubee dubbachistuu ilaalla. Qubee dubbachistuun tokko taanaan sagaleen sun sagalee gabaabaadha. Lama taanaan immoo sagaleen sun sagalee dheeraadha jechuudha. Kanaaf asitti qubee dubbachistuu aan gabaabaas yookiin immoo taatee yeroo dubbifamtu dheeraa taates yeroo dubbifamtu ni ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf isaa jalqabna. Asii jalqaba irratti warra jiranii halluu jalqaba irratti jiruun sagalee maalidha? Sagalee gabaabaadha. Halluun inni lammaffaa irra jiru immoo sagalee maalidha? Sagalee dheeraa ta'a jechuudha. Kanaaf asii ba jenna. Baaf aan tokkodha sagalee gabaabaadha. Ba jenna. Asii garuu lamaadha. Lammaffaa irratti toora lammaffaa irratti aan lamaadha. Kanaaf sagalee dheeraadha. Baa jenna jechuudha. Baa jenna. Ba asitti baa jenna jechuudha. Kanaaf inni yeroo gabaabaa dubbisnu ba ra maa argitanii lamaan isaanii sagalee gabaabaadha. Ba asis ra asii garuu maa ba ra maa argitanii walitti yeroo dubbisnu baramaa ta'a jechuudha. Baramaa ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru maalidha? Baa ta'a. Baa kun sagalee dheeraadha. Ba tun ta'in baa jennee dubbisnaa jechuudha inni kana. Kanaaf isa kana baa fa maa baa fa maa tani sagaleen isheen gidduu gabaabaadha. Fa jenna garuu isa jalqabaa baa fi maan immoo sagalee dheeraadha. Kanaaf walitti maalitti dubbisnaa? Baa fa maa baa fa maa ta'a jechuudha. Baafamaa ni ta'a jechuudha. Okay, ammas caadhaan asittis qubee dubbachistuun biraa jirtu aadha tokkos as immoo aa lamadha. Kanaaf inni jalqaba sagalee gabaabaadha. Inni asii lammaffaarra jiru sagalee dheeraa qaba. Kanaaf asii ca jenna. Ca. Asitti garuu caa jenna. Caa. Kanaaf isa gabaabaa yeroo dubbisnu ca la luu
asii lamaan isaanii gabaabaadha. Inni kun inni sadaffaa luun dheeraadha. Kanaaf calaluu walitti calaluu ta'a. Calaluu. Inni itti aanee jiru maalidha? Caadha. Kun immoo sagalee dheeraadha. Dubbachuusti lama waan ta'eef. Caalaati. Jabaata asitti lama laati. Caalaati. Kanaaf caalaatti ta'a. Caalaatti ta'a jechuudha. Okay, amma immoo seetaan nutti yeroo dabarru daadha. Daanis sagalee gabaabaanaaf sagalee dheeraan yeroo dubbifamu asii sagalee gabaabaan dubbifama. Maaliif dubbachiistuun tokkodha? Asiin sagalee dheeraadhaan dubbifama. Maaliif dubbachiistuun isaa maalidha? Dheeraa lamadha waan ta'eef jechuudha. Kanaaf sadansaayyoo asii maalidha? Sagalee gabaabaa qabu. Kunis sagalee gabaabaadha. Baanis sagalee gabaabaa. Daasaas sagalee gabaabaadha. Kanaaf dabala walitti dabala ni ta'a jechuudha. Dabala. Kanaaf sagalee gabaabaa ta'e jechuudha. Asii garuu ituu hin ta'in sagalee dheeraa daa qaba. Daalacha walitti daalacha ni ta'a jechuudha. Kanaan dubbisuu dandeenya. Warri kun amma sagalee gabaabaa fi dheeraadhaan yeroo dubbisnudha. Kanaaf inni ture. Asitti immoo asii inni tokko qabu ni yeroo lama qabaatu immoo dheeraa ni ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuun danda'amaa jechuudha. Okay. Ammallee fakkeenya biraas dabalannee ilaallu. Asii sagalee gabaabaadha. Yeroo jalqabaa asii kaata. Ani ishee gidduu duwwaa dheeraadha malee warri kun gabaabaadha. Asii kaasita walitti fakkaata ta'a jechuudha. Inni lammaffaarra jiru immoo qubeen inni ture asii dheeraata. Faa ni ta'a. Kanaaf faa yeroo ta'u asii asii immoo maa walitti faalama ni ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Kadha. Kan kunis sagalee gabaabaa fi dheeraa qaba. Sagalee gabaabaa yeroo ta'u jennee dubbisna. Dheeraa yeroo ta'u immoo ta'a jechuudha. Kanaaf warri kun sagalee warra gabaabaa qabanidha. Warra kanarra jiranii. Kanaaf asii jenna kabajaa walitti kabaja ni ta'a jechuudha. Inni lammaffaarra jiru akkamidha? Ammas na inni kun sadansayyoo dheeraadha. Ta'a. Tani sirriitti hubadhaa. Sagalee dheeraadhaan dubbisaan jira. Walitti Kaanaadaa ni ta'a jechuudha. Itti aanee kan jiru ammas raan qubee gabaabaa fi dheeraa ni qaba. Sagalee gabaabaa fi dheeraa ni qaba. Kanaaf asii jenna. Akkam jenna? Jenna. Achoo raa jenna. Kanaaf sagalee gabaabaadha. Raa immoo sagalee dheeraadha. Kanaaf sa. Kun sagansaanii maalidha? Sagalee gabaabaadha. Maaliif qubeen dubbachuu isaanii tokko tokko waan ta'eef. Rakasa. Tani walitti rakasa ta'a jechuudha. Asii immoo sagalee dheeraadha. Raa ta'a. Raa ni jalqaba. Sagalee gabaabaa. Gabaabaa. Raafame walitti raafame.
raafame ni ta'a jechuudha. Kanaaf asii fa gabaabaa dheeraa faa. Gabaabaan ka dheeraan kaa. Gabaabaan ra dheeraan raa ni ta'a jechuudha. Raa ni ta'a jechuudha. Okay. Amma ittaani qubee dubbachistuun sagalee gabaabaa fi dheeraan yeroo dubbachistu ni ilaalla jechuudha. Ni ilaalla. Kanaaf asitti immoo sagalee dubbachistuun tokkodha. Kanaaf sagalee akkasii qabdi. As immoo dheerattu taati. Kanaaf sagalee dubbifamaa wajjin yeroo dubbifamtu sagaleen ishee be ni ta'a jechuudha. Bee hin jennu. Be jennaa yeroo dheeraa taatu immoo bee jennee dubbisna. Kanaaf asii be le shee. Be le shee walitti beleshee jennee dubbisna jechuudha. Okay. Asitti sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo beeka mee. Beeka mee. Bee ni dheerata. Walitti beekame ta'a jechuudha. Beekame. Okay. Amma immoo gaa wajjin sagalee gabaabaa ge jennaa ge. Asitti garuu gee. Kanaaf asii geessu. Asitti gaanis jabaataa dheerataa. Saan asii jabaadhaas dheeraadhaas. Garuu gaan asii gabaabduudha. Ge duwwaadha. Gee jedheen darba. Asitti garuu gee jedheen dheeressa. Geggeessuu walitti geggeessuu ni ta'a jechuudha. Geggeessuu. Asii dheeraadha. Geejibaa. Geejibaa walitti geejibaa. Geejiba ni ta'a. Asii hammoo wajjin yeroo dhufu he ta'a. Asii hee ni ta'a jechuudha. Yeroo dheeratu hee. Gabaabaan he dheeraan hee. Kanaaf ni gabaabaa herreega. Herreega walitti herreega ni ta'a jechuudha. Inni ittaane jiru immoo maal ta'a? Heeruma. Heeruma walitti heeruma ni ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan dheeressuun gabaabsuun danda'ama jechuudha. Okay. Amma immoo kan ilaallu maali? Dubbachistu dheerattee fi dheeressinee fi gabaabsinee yeroo barreessinu. Kanaaf asii gabaabaadha mitire. Kanaaf ci jenna. Ci. Asii garuu cii jenna. Yeroo dheeratu ci. Yaa beekama afaan keenya irratti sagalee ci jennee gabaabsinuu fi ci jennee dheeressinu adda baasuun danda'ama. Kanaaf asii ci mi na. Riktanii sadansaayyuu maalidhaa? Gabaabaa. Sagalee gabaabaa qaba. Ci mi na walitti cimina ni ta'a jechuudha. Asii sagalee ciin sagalee dheeraadha. Ciisi cha. Ciisi cha walitti ciisichaa ta'a jechuudha. Achi immoo haa wajjin sagaleen iin dheeraaf gabaabaa yeroo taatu asii hi. Asii immoo hi ta'a jechuudha. Kanaaf yeroo inni gabaabaa riiraa. Riira ni ta'a. Kanaaf walitti hiriira. Rii inni lammaffaa irra jiru ni dheerata. Hiriira ta'a jechuudha. Asii immoo asii hii inni dheerata ni jalqaba. Hiixachuu. Kanaaf hiixachuu.
hiixachuu ta'a jechuudha. Argitanii yeroo jedhu dheeressi dubbisaan jira. Hiixachuu ta'a jechuudha. Okay, as immoo maa wajjin yeroo dhuftu. Maa wajjin sagalee gabaabaa fi dheeraa haala kamiin dubbisna? Mi ni ta'a. Mi asii mii ta'a jechuudha. Mi. Kanaaf mi si ra. Mi si ra. Sagalee gabaabaadha. Walitti misira jennee dubbisna jechuudha. Asii garuu laamaadha. Laamaadha. Kanaaf mii jenna. Mii dha jenna asitti. Mii asitti dha. Asimmoo gaa. Miidhagaa ta'a jechuudha. Kanaaf walitti miidhagaa ta'a jechuudha. Haala kanaan maal gochuu dandeenya? Dubbisuu dandeenya. Inni itti aanee jiru qubee maalidha? O ilaalla jechuudha. O ni ilaalla. Oon sagalee gabaabaa fi dheeraa qaba kunis. Kanaaf asii do. Asii garuu do ta'a jechuudha. Ro baa. Ro asii raan jabaataa garuu oon gabaabaadha. Ro baa. Kanaaf walitti dorroobaa ta'a jechuudha. Asii garuu doo ni dheerata. Fu maa. Maa walitti doofummaa ta'a jechuudha. Asii gaa wajjin yeroo dhufu immoo go ta'a asitti. Inni kun maalidha? Go dheeraadha. Taane jiru goon immoo maal ta'a? Gabaabaadha jechuudha. Inni jalqabarra jiru dheeraadha. Goobana walitti goobana ta'a jechuudha. Asii garuu godina jenna. Dabalatu godina oon tokko waan ta'eef gabaabaadha. Asii hoo jenna. Hoon dheerataa. Asii hoo hin gabaabbataa inni lammaffarra jiru. Maaliif? Asii oon lama waan ta'eef dheeraadha. Tokko yeroo taatu immoo gabaabaa waan ta'eef. Hoogana walitti hooggana ta'a jechuudha. Asirra immoo hoo jira. Hoo asii jee asii taa. Hoo jee taa walitti hojjetaa ta'a jechuudha. Okay. Taanee kan jiru ammas oon sagalee dheeraa fi gabaabaa ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf asii moo sagalee gabaabaadha. Moo dheeraadha. Inni lammaffaa moo. Kanaaf asii mootora walitti motora ta'a jechuudha. Sagalee gabaabaadha. Motora. Yeroo asii dheeratu garuu mootummaa maal ta'a? Mootummaa ta'a jechuudha. Mootummaa moon dheerata. Asii immoo kanaaf inni gabaabaa buu jedhe. Sossobuu ta'a. Asii garuu soon dheeraadha waan ta'eef soorama. Kanaaf soorama jenna. Isaan asitti dheeraadha. Soorama ta'a jechuudha. Inni asii immoo to fi too jira. Too
inni aadha asitti oon tokkodha. Kanaaf to jennee gabaabsina. As immoo lamadha. Too jenna. Too. Kanaaf isa kanarratti tolchuu. Asitti garuu toon maalidha? Dheeraadha. Taa. Faan asirra butaadha. Taa. Toofta ni ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan sagaloota dubbachistuu lama yeroo ta'anii dheeressinee tokko yeroo ta'an immoo gabaabsinee dubbisuun danda'ama. Jechoota dhedheeraas yeroo akkasii dhufanii qofaatti sagaloota adda baasuun walitti fiduudhaan dubbisuu danda'ama. Barreeffama keessattis jalqaba inni guddaan sagalee adda baasanii dubbisuudha jechuudha. Kanaaf barumsi keenya har'a kanaaf akkaataa ture. Namoonni karaa keessoon sirriitti bakkuma jirtanii sa'aatii isin mijatuun barachuu barbaaddan ijoollee keessanis ta'uu danda'a kan barsiifachuu barbaaddanii karaa bilbilli viidiyoo kanarratti argamu karaa immoo waatsaappii, teelegiraamii nu argachuu dandeessu. Barumsa feetan barbaaddanii barachuu dandeessu jechuudha. Barumsa biraan amma walitti deebinutti nagaan tura.